Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam ooltan daawwattoota keenya kabajamtoota biyya hunda keessa jirtan, nagaa fi fayyaanaaf qabdanii? Anis alhamdulillah haalaniin fayyee jira. Har'a hedduu hedduu isin galateeffachuuf hin dhufe. Duraan gaafan YouTube eegalee hedduu maaligaa YouTube Studio keessa deddeemuu hin beekuun ture. Takkaa'u yookiin waan hin hedduu hin barbaadiniif saha hin barbaadin jechuun kiyya, yaani tuttuqee babbarbaaduu jechuu, takkaa'u waa hunda beekuu jechuudha. Faccilma je'eetiin viidiyoo kaasee buusa. Commentii naaf dhuftii, garuu commentii naa dhuftu tana hin argu. Warri commentiidhaan yeroo durarraa eegaltanii na shajjaatan hedduu hedduu takkaa'u na Hanga irraa commentii takkaaf nama malee hin argine. Tashjeeni na jajjabeessitan hedduu hedduu naa galatoomaa. Rabbi jazaa isinii haa kafalu. An duraan yaani namni commentii an viidiyoo fedhullee godhu arraballee maaliifin commentii hin arganne je'eetiniin yaani aaruu ture. Bas amma osuma xixiqqoo kana commentiin ani hin arkin, laa hawla, hedduu hedduu maasha allaati, hedduu nama jajjabeessitu, bareedduu babbareedduu hedduu arkee jechuun nin ajaa'ibe, viidiyoolee duraarraa eegalee jechuudha. An duraan zanniin isinitti badee ture. Namni YouTube commentaata Hedduu hedduu. بالذات لو عندك يعني yoo namni tokko مثلا si arrabse gum commentaata hunda mucaalajaa bira geessa, ati deemtee mucaalajaraa kana akka deemuu fedhaa kana. Akka bahuun fedhaa, akka namni arguun fedhaa, kaanis akka namni hin arkine fedhaa jettee goota. Faa nuti kana hunda hin arkine ture. Osuma lallaaquu takka osuma barbaadu arke haala hin gammade. Hedduu hedduu naa galatoomaa, naa galatoomaa, naa jiraadha. ቆይ ቆይ، فيديو مقدمة خان. Hogii goonaa deemnee taxiima koronaa fudhatuuf deemnaa. Yallaa, nu wajji tura dhagamaayyi. على قولتهم يزعج البعض ويشاهد بعض المقاطع او الفيديو او يتابع شيء على الموبايل، زي اللي عندك الايفون، زي اغلب الهواتف، اما تكون الكاميرا في الزاويه او بالبيت، هذا لا، حاطينها مخفيه ورا الشاشه. كيف تصور؟ ان شاء الله. طبعا المشكله انه المخزون متوفر عند الجميع. الشرعي هو انت اذا تراجعت هذه الشركه. بسيط جدا. Liqaaxa fudhadhe. Akkuma argitanitti liqaaxa fudhattee jirti. Liqaaxa duraa fudhattee biyya kanatti amata 12 ol dirqama fudhachuu qabanii. Isheen amata 12 dabartee laazim fudhachuu qabdi ture. Yalla, yeroo duraa haalan sodaatu turte, بس الحمد لله عدى على خير، الحمد لله. Immoo giz akkanatti seexannu zay zoon addaan boksii seexanne. بسيطة بسيطة بسيط جدا. Akkasii liqaaxa fudhattee خلاص. Amma liqaaxa tokko hafaa fi torbaan الله 2 يستر booda أعراض fudhatti. قبل أن أمس. أعراض نساء بسيطة جدا، لأنه أنا fudhattee fin jira hagas maraa naman. Ummaan tiyya gaaf guyyaa lammaffaa wanni fudhatte ishee hibaaban sirraa ol ka'u yaa annin du'an jeetti, wallahi hedduu garaa keenya dhukkuba ture. Isaan lamaanuu ni ciisanii ni dhukkubaa, ishiinis ni dhukkuba, ishii deem isa laal ija isa ni barataa ni tanaffisaan naan jetti. Inninis ummaan saniif sodaadha, yani guyyaa san dhugaan. لا أنا زمان سن حالا dhukkubuu ture. Haadisa sana jaanititti miidhuma isaan sagaliyaa deeman beeyte. لا لا، seeraan deemne. Isin ammas gis isaan Oofii naan je'eeti, san booda deebi'ee inni oofii. Ammas gis isaan deeman ni ture, hin beeku isa ture. Ya Allah, rifadhee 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 wayitti ta'e waan saniif hin sodaadha. Waliyyaa fagoo deemne sanii. المهم بسيطة، warri fudhatinis fudhadhaa, hin sodaatina, homaa adraar inni qabu hin jiru. ضمانة inni qabu hin jiru. ضمانة fayyaa keessanii. keessanii. طبيعي ده هذا على فكرة أحيانا يجيك وأحيانا على حسب المناعة، يعني akka dandeettii qaama keetiin يمكن qaamni kee ni danda'a يمكن qaamni kee manaa'aan qabdu عندي tahaa صداع. saniifi والله العظيم eegallee أصير إجا خير رانو. Barbaadi waan biraati suuf keessa. والله على فكرة قاعد تنسي الكاميرا. ما هرقي خي خلقاها على التقواني. خلاص انتهي ناس akkasii luqaaha fudhattee jirti amma as teenyee daqiiqaa 10 teenyaa maaliif yoo acraadni takkaa'u maaliif acraadni أعراض. Yoo dhukkubee takka yoo rakkoo takka qabaattee akka yani dhaqqabanii fi saniif as teenyaa daqiiqaa. Maaliif beektii ammas sanatti akkanaan jette luqaahni kun اسمعي بس luqaahni kun جرعة كورونا qaba يعني طبيعي. كورونا راح عندنا قبل طب عندنا دم هو. Akka ajsaam mudaadda qaama kee keessa qabaattuuf yani yoo koronaan fuuldura sitti dhuftelleen haalan hin dadhabdu tana dura waan qaama kee keessa seenteef ajsaam mudaaddaan afaan keenyatti maal rakkoon qaba gaa afaan keenyatti tarjamuu fi bas saniif si saadaa jechuu saniif jur'aa kana si kanna namni yeroo duraa koronaan itti dhuftee fi namni yeroo lammadaa koronaan itti dhufte takkaa miti jechuudha yeroo lammadaa itti ka duraa itti dhufte sanitti hin dadhabuu jechuun maaliif qaamni isaa kana dura waan itti dhufeef hedduu yani hin dadhabu maali ajsaam mudaaddaa yani ma beeku gaa tarjamuudha fasaniitu deebi'ee haarabaa jechuu saniifu rakkoo guddaa hin arkatu saniifi موضوع بسيطة. كوجر والله. والله دقيقة. والله العظيم مع عيني. تردي بنو لا. ننسى خلينا نمشي بس السيارة. لا لا موضوع يعني بسيطة ما انت يعني هي شاكين تكاو dhukkuba of keessa hin barbaadin haa kanaatu nama dhukkubsa طبعا ishiin gisee xiqqoo mataan dhukkube tuqan dhabiin beeytanii maama na dhukkub bakki tana marreete yaa maama. Maama, duraani. Jetti beekte amma sababa qabdii keessafuu doktootichi يمكن أعراض جانبية qabaatte taha أعراضni sun takka mataa nama dhukkubu takka leeydaa qabaatu takka أنا حسيت فيه. دوخة qabaatu maal maal jedheen beekte akkanatti ija banatti ها أنجز مثلا مالي يا دي مخيط يا خيستي. dhukkubuun fedhu. دينا أما نقبوتي سنو أسبودا من أنا ما ديمو ديمنا الله يكون في عوننا ديكم تيني هنتو أنا درا هراتا يا ممنة خنا والله ني جرمو واللحمة خيانة. لا درانو سببين يا جزي مرفي فلتني بيتني نم زمان نمسة دين قبنيتي يا ماما يا ماما لا إله إلا الله والله العظيم مرة مرة مرة. اوكي انا خوافة. فظيعة. انا خوافة. صدق صدق. صدق نعم. بس يعني ما كذا يعني ما اقول اي اي اي. سببين كنت لو سقطت شنو حنو أكل لا في البيت إني أسلم في الله لا أنا سجل تنتو. يلا أكسبها يا أخي لا وني تكاجر وان الكمامة يمسكوه هي مالي وان إيه قرخي هدو لكم جزم كمامة الرخاء. الهندسي كفهم دي سنيفو أن جل مريتين قايدين جالس ساكن تفيدمو كذي أركز لكم قبني akka gurri nama hin dhukkubneef takka gurri nama hin dhukkubneef maaliin godhaa kammaaman akkanaa miti jalaa kana muraa akkitanii amma ammas deebi'eetiniin jalaa kana muraa akkan lamaan muree miti akkitanii طريقة haalan bareedduudha akkattiin asitti hidhaa jechuudha hidhee miti kana maaliin godhaa akka giddiiseetiin تي قدو أتي أطفال تياش هندينو نتا سوي يلا ثاني أما كنت ظبطتي هذا الموضوع بسيطة دوبتي إيه يرى تك تك سوقتي وانقول برمو جراح أصدوبة دوبتي تخايني جتو. لا نقول خلاص عشان الحتة دي لازم كيس. أيوة وكنتم تكودا. سوري أكسي يلا أما دقيقة خدنا تاني في أني جرا سنيس ديم منا ما ديمنا هراتي يعني ما بعرف. لا يلا هاتيني أكل لكم يعني يوم لكم فاهم. يلا أنا جيت.